lubbuu kee san hin laalama. Isaan kana tarkaanfii irra fudhachuudhaaf waraqaa yerootiin qismii haala jiru beeksisaniitti bakkittoo dhaqanii dura dubbifnee qaama mootummaa osoo achi jiruutiin itti bilbilee irra finna. Karaa gabaabatti bakkittoo sana agarsiisa. Achi nageessinaatu si dhaqa karaa gabaabatti. Kana laa si bira dhaabbata abshir. Silaan nama qabaadhe akkanatti illee na jala deemtee akkanatti tanan geenye. Akka akkana taates bilbiltee namaan himtu duuba namni kun akkamiin gonkuba qabaata. Akkanaan tajeetiiniif quba qabaan meen akkamiin ta'e man kana keessaa ilmaan kana saree na godhe. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh hordoftootaa fi kabajamtoota keenya deebi'ee dhufeetiin jira. Alhamdulillah duraan dursee alhamdulillah rabbil aalamiin. Rabbiin ilma namaatii miti jechuudha. Daawwattoota kabajamtoota kiyya. Rabbiin na baase jechuudha. Arrallee akkasumatti mana akmaatti deebi'ee wallaa waan hin keessa oolee hin qabu. Dhugumatti dhugumatti na dhukkubee yaanii haalan taane sila akka ilma namaatiin du'eetiin jira. Silaa akka micoo saniitiin du'eetiin jira. Lubbuu tiyya na dabarsuuf jechuudha. Hasan daleeyde. Ani silaa isiitu bikka san keessa dalagaa ta'e qubaa hin qabu jechuudha. Ijoolleen nu gabbaasetteetumaan gabbaaseetiin xiqqishoo bashannansiisee dhufa jeetumaan ijoollee hojii kute jechuudha. Ani hugguma lama akkana dhugeetiin daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya taraa sadaffaa dawwakuu akka nama akkanatti waarriin dura horiituun hin beekaa taraa sadaffaa manuma akamaatti ni farke. Mana akamaatti ni farkee mana akamaatti ijoolluma Oromootii fi ijoollee Arabaatiin farke jechuudha. Daawwattoota kabajamtoota kiyya. Eenyu? Ana anna irraa balbee. Hordoftoota kabajamtoota kiyyaa namaa bulaa dhadhaansaa eenyu hin beekne. Ay, Foozii eessaa dhufte? Asumaa hin dhufe maal yoo maaltu maal ta'e maaliin dhaga'e Yaa botaa kottu. yoo maaliin dhaga'e garuu wanni hin dhaga'us waan hin gammachiifne maaliin dhaga'aa jira. Yaa Foozii keenya inni dhaga'e. Dhaadhaaf ani qilleensa miidiyaa kana gubbatti ol ba'an jiru. Amma bar laal Ji'a takka amma moo kana akka laatee akka jira. ilma namaatiin akkuma agarte sanii akka ilma namaatiin silaa lubbuun na baatee jirti laakiin alhamdulillah kaleellee an akkas hin beeku ijoolluma saayibota kiyyaa tokko kaleetu akka haybar isiin ichi keessa daleeyti maal ichi goota maxaama kam dhayxe gisee naan jennee rifadhe an akka isiin ichi keessa daleeytu hin beekne eddaa isiin ichi keessa daleeyti nasiiba inumaa isumaaf hin dhaqee ani maal godhattee qophooytee neetii na jala dalagu jirti ani hin beekne hanqa duraanis si barbaadu jirti dhageetiin jira jechuudha. Si barbaadu jirti duniyaan intalti sun akkana si tashachuu jirti waa meeqa haasawan jechuudha. Hin saddeene ani manaayis gadi hin bu'u afme ilma namaa jechaan sodaadhee galaa jeetiin waa meeqa jee isin silaa akka yaada siitiin lubbuu na dabarse laakiin namni yoo siin ajjeesa jees yoo guyyaan kan ga'in ilmi namaa takkas hin godhu. Ilmi namaa waan takkas hin godhu alhamdulillah arra lu garagalee Ati daawwatu. keessi hin jee abboleettii tiyya assalaamu alaikum. Waalaikum salaam. Ee dhugaadha dhayitee maxaama sana. Qoonqoo nyaatte maxaama sanitti. Maxaama takka keessatti hogguun fi laalu namoota akka arabaatiin si kan mana akkamaa si gubbaa dhaabbatu kan Ayyo. hin arge akka tas qonnaatti. Ijoolleedhaas hogguun fi narku abdi abbaa mana Gizee keetti si bira nageessan naqan. arabaa arabaan nageesse sagalee arabaa dhageesse jirtaami arabaan nageesse ijoolleen Oromoo ta'e hoggaa san abbaa takka moo lama haariyaa nama afaan hin beekne araba jechuudha. Jechuun loqodaas kan hin arku sagaleen sagalee arabaati. Sagalee abbaan mana keetti yoo si lukkubuu kee huba haa ta'u. Ani isiin isiin isa isa dhooysitee jetteeti. Kamiin dheeyti maxaama kamiin maxaama. Maxaama maxaama namni nyaataaf dhaqaa miti hoteela Nyaataaf biqiltoottu. hoteela dheeyte. Hoteela ijoollee geessee nu gabbaasee ta'e iddoo bashannanaatis of keessaa qaba. Ijoollees taphachiisee sirriitti nyaachise akka isiin icha keessa daleeytu hin beekne laakiin. Waa achi keessa daleeyte waa bitamtee na dhufte Allahu alam. Waa karaa nan deemuu fi karaa dalagu jiraatte ani hin beeku. Eegas booda ijoolleen bari isiin ichi keessa daleeydi maal ichi gootaa ijoolluma dhalaa saahibbota kiyyaan naan jee maal ichi gootaa isiin ichi keessa daleeydi. Amma karaa gabaabaa innis dhufee mana akkamaa sin geessine abbaan mana Ani sani keetti si geessine. isa ture kuno torbaan guyyaa kudhantii wal quban qabnu takka arkeen beeku jetti. Lamaa miti afur fuudhuun gaa Tamaam. maktuuba ni ta'e si Wal quban qabnu fedhu dhibba takka afur Yaa yaa meel foos. argame meel argame siif hin hima. Ati sakkeen siin jee abbaan tunis ajaa'iba garuu ajaa'iba addaati. Karaa gabaabaa ammaan tana fedhuun ni dhufee si ilaalaa fedhuu dhabaa. Mana haakimaa san mana quraa mana atileetii hoteela baantu kana kan isin direeti jettu kana gartee. Isaanis geessee miti isaan kun akka qabaman nyaadhaman beektaati. Mana mana nyaataa keessatti namni qoonqoo isaanii nyaatee waa ta'uun Laal hiika diyya. hoggaa sanni dawwaqte binti dawwaqate yaani ni dawwaqtee Dawwaqate. dawjanii ammoo mana akamaa gisee naqu summii nyaattee. Mana Doktarri waraqaan summii waraqaan sii nyaatee. baateen Waraqaan haa ragaan qaba maal ta'e? ragaa waraqaa qabdaami Ragaan qaba. eega waraqaa ragaa qabaatte harakaa takka tan qabne ka dubbii takka hin qabne karaa gabaabaan si gaasa hima. Karaa gabaabaan si hima. Manuma nyaataa san keessatti eega haati mana isaa sun Qoonqoo kasii gootu nyaata keessa waa sii gootu taate. Tamaam manniidha isaan mana mootummaa jalaan bahan. Jalaan bane. Jalaan bahan. Karaa gabaabatti ati bakkuma san nageessi naa isaan san akka karaa irraa maifamu godhu. Ganama Manni kanallee- sun ni cufu manni nyaataa sunu. Ganama kanallee nin deema jeetiin xiqishoo haa hojjaa jee giseen ol ka'e du'aa saniif isaa akkanatti dachiin tuni shirnaan jetti xabii miti yaanii qaamnummaan kiyyaa'u xabii miti. Af jeetu waan ta'e ijoollee tanaa sababa bikkaan itti Afiin hin dhiisu. dalagdu. Bikkaan itti Afiin dhiisu afiin hin dalagdu. Maaliif yeroo si deemu gaafni ati kana taate yoo Yaa bakka foosii taate. waa meeqaan na dhagee Na dhagee na dhagaa maal hin dalagdu gaafa kamii guyyaa meeqarraa guyyaan ati qoonqoo nyaatte guyyaa adda waqtee manaa kimaa seeni manaa kimaa irra bahu amma ta dhaabbatu ta ilmaan keetiitis tuma dhiisii tan suuta ol faamtanii ta bakka itti mana nyaataatti kana taate kana qofa tarkaanfii isaa irra fudhachuu manni nyaataa sunuu ni cufama karaa gabaabatti abbaan mana nyaataa qabu sunuu itti gaafatama akka akkanatti ni beektaa. Mucatti baqataadha jechuudhaan galtee roorroon sirra gaggeeffamuun ta'u qaamni mootummaa bakka hunda wal qixa. Nama nama qabu namni Abbaa cinaa deemee biyyaatiifis hantii jaalala siifis wal qabdu qixa. jedhanii akkana Waraqaa nama ragaa jedhanii. qabda akka biyya akka abbaa baqataa biyya tana keessa jirtu taate. Akka akkas taateef beeka. Nama hin qabdu jedhee Kana akkana turre nama nuus si garsiisa karaa gabaabaa. Karaa naas si garsiisa. Naas si bira dhaabbataa si malee. Cinkuma biyya Aloosaadha. namaa tanaaf dadhabee ilmaan isaa fudhatu dhufee qalaasaddiin deemaa ilmaan isaa dhufee haa fudhatu cinqii tana Bar dubbiin bakka ilmaaniin jirtu adaata. Obboleettii tiyya dubbiin bakka ilmaaniin jirtu. Bakki isin jirtu beektaa dubbiin? Silaa ilmaan keessaa kutte kaleessa. Guyyaa waan kana nyaata kun. Du'eetiin jiran ajjeeftee jirti isiin isaan na ajjeesisiisa isaan na bite kana hunda isaan intala tana fuudhe akkanatti diina naa bitee Ta diina isaanii wal faamtanii ta isaan lameen isii wal faamaa ta mana nyaatatti nyaatte mansuulummaa warra mana nyaataa sanii qaba amma karaa gabaabaa. Ilmaan isaatti haa dhufu boosii ilmaan isaa ilmaan keetitti qochiin anniin deemaa kalaasiin keetiin. Inni immoo hin bilbille numaa akka naannoo sana hin jechuu keeti. Waan isaa asi jetti nagarree isiin isa dho'isiteetti akkana na cinqu jirti. Isa dho'isiteeti. Isa siin mana dho'ifate jaarsa kiyya mana dho'ifatte. Inni isa dhokatee jira hoosa? Ani Asuma isaan keessa jiru? quba qabaa boosii anni zamaan guyyaa 10 guutuu jetti nagarree isa. Guyyaa 10 guutuu nagarre? Guyyaa 10 guutuu isaas nagarree wallee waltaan inni irratti dalagu jiranii isaan maalitti. Isa naaf barbaada karaa gabaabaa. Isa naaf barbaadee si geessa dhiisii firraa dabali bira. Ta isaa dabre ammaan tana ta Namuu isaatii nama moota haa mana qabu nyaataa malee kana. miskiina namni jala deemu hin jiru nama haa qabuu fi kana malee namni jala deemu hin jiru duniyaa miskiina jedhanii kana lafa na laalanii. Anaa si bira jira miskiinummaa fi jinni ittiin dalagdu abshir maa hin mish. Tanaa jettiin boo'in hin boo'in sin jenna kan hin boo'in kalas hin boo'in. Hedduun na dhagee maasilaa. Waa takka sitti hin dhagamin booni takka sitti hin dhagamin hin boo'in. Dabre jira. Miskiina namni cinaa dhaabbatu hin jiru nama haa qabu maleedha. Nama waan qabu maleedha. Nama waan qabne namni bira dhaabbata si biraan jira. Akka tokko kumaa si biraan dhaabbata abshir. Bakka nama guutuu sii ta'e si bira dhaabbata. Qaama bakka nyaata irraa nyaatte maxaamaas naaf bira dhaabbata. Silaa intalti tun akkana na tuffattee tara beekama nan natti hin deebitu ani ilmaan kiyya jeetii waa hunda obsee akkana Laal antanyee si bira dhaabbachuu danda'u maali beekta amma? Abbaa mana keetii akkasii dhufu takka itti goona. Ani sana biran dhufin. Boosii isa barbaadu san barbaadu sababa isaatti akkana na godhu jirti intalti tun isa. Haya amma bakkuma irraa itti qoonqoo nyaatte kana deemneeti maaliif wanni kun dalagame mana nyaataa kuni bar heera addunyaa keessatti hin jiru bar. Mana nyaataa addunyaa nama hedduutti argamee nyaata. Namni tokkochi keessa waa namaa godhu jechuun kun qadiyyaa biraati. Baruun si keessa Kun mataa. qadiyyaa biraati ati boru ganama bakka battala na geessi. Hoteela sadiin si keessa. Kananaa wajji wal faamaa achuma na geessi karaa gabaabatti. Hoteela san si keessatti wajjin wal faamta hoteela isaan akka. Kalaas kana atichuma na geessi karaa gabaabatti dabri bira. Tana jettee hin boo'in. Dubbii karaa qabdu. Dubbii tartiiba qabduuf hin boo'u namni. Waa hunda bakka mattee isii gocha. Jiru waa meeqaan na dhageemu jira. Takka sitti hin dhagamin. Intalti tun akkanatti akkana gubee kanatti hin deebite ilaa sun miilli naan hin geessu kana hundi isaan na godhee bira idoon ilmaan kiyya ilmaan kiyya juutin sareen akkan nakkalamte. Ati immoo kana dura akka intalti sun achi daliitus hin beektu jechuudha waan takka irraa qaban qabu. Beeku wallahi islaan beeku yoo achi dhagaa isii sana achi dalayitiin beeku na Isiin ijoollummaa. sii dhaadattee hin jirtu kana dura. Naa dhaadachuu jirti kaa isiin Akka mana. dhaadachuu jirtuun dhagee garuu haasoomaan dhagee malee. Qubaan qaba akka isiin naa dhaadachuu Dalagaa irratti jirtu. mashquula keessa jira amma jidduu tana akka iidaatii fi kanaa deema iida arafaa tana irratti mashquula haala dalagaatiif. Anuu mashquulatti jira kaa ilmaan. Dalagaa irraa baanaan mana malee Mashquula dhiyoo tana. waa'ee qilleensa miidiyaa kanarraa hin jiru jechuuf siin jira. Kan amma kana bira dabi tanaa jetteen boo'in ifi wareersin meedaan garaacha keetu sirrii siin jiru amma. Da'uma qaamni mana yaalaa sii kana kana tartiibaan fudhadhu. Eenyu sitti himee du'ate nam tokko natti hin dhufin asitti na dhufuutu nootu waan guddaadha. Foosii tamma duraa sanii ni ooni. Isin nama barbaaddu baattuu saansii barbaadna. Guwwaan rakkoo roorroo ta'e dhage. Dhageenyaan si bira mul'achuun Kanuma dirqama kiyya. dhageessee dhuftee na gaafachuun Ilmi namaa nama wajji baallama eega seene guyyaa rakkootiis guyyaa bal'ootiis wal bira dhaabbachuun dirqama kiyya waan ta'eef deemaa si bira dhufeen obboleessa. Amma gurbaa sanitti waliituma ilmaan keenya irraa gurra kujiin dhiiga kiyya kaanitti baafadhuun hin beekani. La ilmaan kee guradhuun jooni dafii kootuun jaamboo karaa gabaabatti. Dhufuu baannaan ammoo namni dura tarkaanfii firaatti fudhatanis. Laalaa inni san barbaadanii balbala tiyyan beekni ilmaan osoo dhufee gurratuun hin deema. Kana karaatti gaafatanii jira akkatti Ilmaan gaafatanii isaa jira. yookaan dirra dhiisee fitiin deema Maal akkanatti hin lubbuu shabshir, tiyyaan kutuu. Abshir. Hin boon ati ma karaa gabaabaa. Walaa abdii dhufee walaa abdiin dhufne. Wanni teessee asii cinqii haqaaltee boochuuf hin jirtu karaa gabaabatti. Battala boru ganama qofa na geessu. Dandeessa. Iddoo hoteelaa Iddoo hoteelaa sana geessu qofa dandeessa. hin geesse. Kalas wanni biru wanni biru dhaabbataa Ganama kana. sin geesse. Ganama sin geesse duraan dursee amma immoo isatti isattis ammatti dawwalee ilmaan keessatti azeemii bichaa jiin bas yoon an dhiiga baafachuu baadhee yoon summii isii najjeesuudhaaf waan teette sana ani isii lubbuu isii baasee hudama mana mootummaa taa'ee nyaateen kalaas ani namaa miti hanqasu Laal waan hudamaan nyaadha kalaas foozii jireenya isiin jibbiteenis jibbeetiin jira foozii Aboo duree na dhaga'e gaa foozii rabbii jii anaa fi nama du'e takka abar rabbii jii foozii. Feetu du'ii feetu ni dhiista na dhaga'e amma uumama takka qofa laal kan itti deemu. Mana nyaataa keessatti isiin hoteela addunyaan guutuu si goote moo siin goote? Goota. Isiin warra abbaa manaa qofa qabanna nuti muchi si barbaanna. Eh, warra- Isaanii isii rarraasa. Sii gala moo siin galu? Dura tapha karaa taphatamu beeka. Kubbaan tun karam deemu jirti. Isiin sittiin dhawaaf deemtii mire ifiif ifillooyti. Jaarsaa'u isii harkisee baasa gana. Mushatii barbaadaa. Abbaa mataa maama. Abbaan maxaama isii fi isaa hunda harkisee fuudha. Akka akkas mana nyaata isaa cufamu. Irra hidhama manni nyaataa qalama diimaadhaan. Hanqa maal ta'u hanqa waan kana bakka itti gootu. Karaa gaba. Kalaas. Addunyaa keenya sii galamu siin galu. Kanaaf jettee wanni galtee isaan kootu ijoollee tee guuradhu jennee ta'e ijoolleedhaas wanni ittis kan issiisan jirtu. Ijoollee Bar fooziichiin kuma tana hundarraa hin jaabar jaaladheetiin bar namni jaalatee ilmaan fi kan Cinqii maaltu jira? Cinquma tana hundarraa hin Itti kalaas dhiis ilmaan cinqii haa isaa. fudhatu La jechuudha. cinqii isaa ijoollee ta'ee dandeessa moo hin Ni danda'u? dandeenya. Ni danda'attami Eh, dabri bira. yoo narraa qabate yoo Roorroo jaarti biraas jee bira fuudhe. jira. Jaarti jee fuudhe yoo narraa qabate. Ati isaanuu mana hidhaa seenanii dabri bira. Abbaa mana nyaataatu mana isiin dalaydu waan kana dalaga. Mana hidhaa kana maallaqaan malee nama Lubbuu hidhanii. gaggeessaa lubbuu namaati kun. Tun waan si bootisi takka hin jiru. Malee maallaqaan nama hidhanii maallaqa malee. Ammoo kana bira yaa'ii biraatiin godhan jiin dura bakka sanatti tarkaanfii fudhachuu qabna. Hanqina hanqin sii dandeettii qabu kanaayis. Miciyyoon duutuun tunilleen akkamitti kan na tuffattee kana hundina irratti leetimeen. Kun abdirraa rakkina hin qabu abbummaa mana keetti kana hunda waliif walii galuu dhabuu keessanii na fakkaata. Fuudhuun duratti jirti yaa'iin godhu amma kana bira dabri fayyaa ta'e jala deemu. Fayyaa ta'e jala deemu. Ayyee.